gadi adaba utitaa Maalan nama rukutuun ta'uun sinjee adaba utitaa yoo shin si jibbitellaat tolaan deebisiif yoo shin dabaasitti dhufte tolaan deebisiif gaaddise Qaaltu bakka amma ishiin maaf deggartee taa bakka loltee ba'aa jirtee jechuudha bakka. shi deeggaree jira dabaratti sin deeggaru sinjeera gaaddise adaba utitaa Maalan adabadhe ishiin adabattee hunda irraatee sana Jira yoo abdii manaa baaste situ deeggaree naan jedhan ajjinillee sababa keetiin na tumeera. Adabadhuuti taa'ee gaaddise adaba'uu si jecha mana koo diigaa jiraniiti. Maalan balleessaan caaltuu waan keessan oole. Ati moo waan balleessitu moo balleessaa guddaarraa ooltate. Ashamaar kafuunee daawwattotaa fi hordoftoota keenya akkam jirtan nagaa keessanii nagaa galata rabbii han nagaa kodha isinillee bakka jirtanitti nagaa naaf ta'aadha. Egaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya arra yaada addaatiin hin dhufe yaadaati qabattee dhuftee kun maali naan jettullee maltanii maali yaadateetanii viidiyoo kalee malee hin gaddatee akkana viidiyoo gadhiistee agartanii jirtan minyooti nan dhufaa maal fiddii ishiin eenyu caaltee maal jechaa turte dhageessanii jirtanii kanaafuu immoo ani cufaayyuu osoo naa dhuftee dasna jedhaanii itoo abdiin dhufin iyyuu itoo dhuftee na gammachiisaanii bakka abdiin faan jiratti dhufnaan bakka natti tolee jira barriin kiyya naa banamee jira jechuudha yaadni ani yaadeef iyyuu hundaafuu jechuudha. Kanaafuu ani jechuudha waan hundaafuu dhuftullee dhufuu baattullee ani oo dhuftes yaadan ani sammuu kiyyatti yaade jechuudha dhugaa dubbachuuf caaltuu waamee jechuudha ammaan ishee wajjin ishee waan tokko gochuu malee jechuun gizee mana kana isheen dhuftu mana kana keessatti gonguma akka hin teenye ishee gochuu jechuun ishee asaqayyaane bakka mirri ishee jedhee gara kana galagalte miti taa'uu galagalte akka hin laalle gochuudhaaf oo caaltuun na qarqaarti gaafadhaanii tole hoonaan jettee bakka sin rakkoon qabu cinaan taa sin qarqara rakkoon qabu yaaddeen hoonaan jette bakka isuun dhugaa rabbii dhufnaan isheen jechuudha mana kana akka akkana galagaltee ilaalan ishee godha jechuudha yoo takiyyatti illee himee jechuudha nannaa saqayyaani bakka taa'uu fi ka'uun ishee dhowwa hundaafuu daawwattotaa fi hordoftoota keenya mee caaltuun naaf sarmite nan gaafadhaani minyooti mana kana dhufuuf deemtii kanaafuu caaltuu waan tokko na gargaartaa na cinaa taataayin jedhaanii waameeni egaa waan naan jettu walumaan daawwannaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya akka dhuma sagantaa keenya nu hordofan affeeraa kooti. Maa muddamte na waamte amma kana gaadda. Sin barbaade ifama sin muddamte. Daa'ima raffisoo jira. Maan Naguma lakkee. Yeroo na cinqitume waan mammaa waa taate waan itti fakkaate. Akkasuma hin taane waan bakka jechuun waan muddamuu qabutu jira kanaaf anani dirqama si barbaade na barbaachista sa'aatii na barbaachistuudha amma kanaaf anani. Daa'ima yoo sirriitti raffisoo na dhawwate reegaa. Maan ni natti meeqa? Shistani maal raftee miti reema mucaa? Moo rafte garuu sirriitti rafte natti fakkaate. Keeshii garuu akkan yaadaa jirutti waan asar mitullee lafa kaachaa hin jiru sodaachatuma sitti himachaa jira kana jechuudha. Maaliin? Jechuun yaadni kiyya bitaa akka argaa jirtu viidiyoo ishee argitee jirtanti minyooti. Viidiyoo maali? Viidiyoo ishee waraabaa jirtu nagarre? Nagarre maali? Jechuun bakka mana kana nan dhufaa as dhufuuf yaadaa jirti sana fakkaata. Maal dhuftu kan rakkoo qabare? Dhuftu mee dhufuu mee dhuftu rakkoon qabu garuu jechuun bakka jechoota ishiin jettee dhufuuf deemaa jirtu garuu agartee jirtan agartee dhumatu jirtu lakkii naan jechaa jirta malee miti. Dhuftu dura sasuma jiraattaa turte mee maal rakkoo qaba? Inni maal rakkoo qabu inni garuu ani waan tokko akka na qarqaartuun barbaade. Maali? Jechuun qoyaas barataama minyootu caalsifatta moo ana caalsifatta? Siin caalchifadha maali? Jechuun bakka yaaduma gaafii waan natti tokko yeroo hunda bakka gaafii natti kanaafan. Siin caalchifadhaati mucayyoo biyya kiyyaati waan taateef siin caalchifadha. Xiqqoo ofitti siyaansaa jechuudha. Nama hunda akka tokkotti hin jaalatan waan ta'eef sirra jaaladha. Siin caalchifadha. Akkas taanaan waan ani jechuun waan na qarqaare waan na cinaa taa'ee naaf taa'ee sin jedhu maal fishinaa jechuu danda'e. Ati waan dabaan malee nan gaafatu waan ta'eef waan sirrii yoo na gaafatte tole uumaan si gargaara waan barbaadde na gaafadha. Ani mee waan badaa si gaafachaa jiru bichaa garuu ani nama xilaata natti taa'aa jiru qofa immoo akka
ofirraa fageessuun barbaadan ammalee waan biraa miti meen garuu nama xilaat ammalee nama kan meen nan fedhaan hin jaaladha garuu nama tonkolidhaan natti deemu tokko sana immoo ijaan arguun fedhu kanuma kiyya. Eenyu ijaan argaan feene tamu? Ani hin beektamin yoo namni biraa eenyu. Akkam go'uu barbaadde minyoota? Ani amma yaadni kiyyaa ishiin mana kana hin dhuftee miti. Ati too na deeggartee na cinaa taatee bakka ishiin mana kana dhufte nama lamaan dhugaa rabbii qabnee jechuudha. Jim ishii goonee waan ishii wallaachisisnee jechuudha. Itoo abdiin dhufin bakka abdiin hin jirretti malee abdiin jiraannaan islaa wanti itti joorsitee jirti mucoonii ishii fayyannoo jedhu. Jibitti goone jechuun kee maal jechuudha? Jechuun bakka diraash ishii balleessinee taachi ishii darbannaa jechuun booda. Akkam jechuu keeti? Bakka ani mana kanatti ishii arguun fedhan kanaaf anaan waan biraa miti. Yoo mana kana dhufte mee ishiin? Inni dhufti amma boru haala osoo hin jirin dhufti ishiin. Ati akkam godhuu feetame yoo ishiin dhufte? Bakka ishii diraash ishii balleessee mana kana. Akkam gootee balleessita? Bakka na qarqaartaa maa inni ati cabtu kan siin galuu siin jechuudha. Waan dabaan siin gargaaru siin jedhee ragaaddise waan dabaan nan gaafatiin. Kunume waan dabaa miti bichaan nama hiiwatii koo bakka jiruu kiyyatti nama dhufe maan immoo balleessuun fedha kaan. Jiruu kan karaa jiruu kan nama sitti dhufe irraa raagori malee akkam gootee balleessita? Tole. Gita sana mana kana hin dhuftu kaa gita tokko kana qamasnaan kotti ishii gara kanaa dhufuu miti gara. Yoo dhufte akkam gootaan siin jedhee reebdamoo akkam goota? Wal qarqaarreetti humnaan kaamaa Intumtu maatumta intala namaa. Qoyamma caaltuu maal sonaan jettu Ati sabdii fajii irra barattee tumiiti kan? Miti barachuu miti mee qoyaanii amma jechuudha. Caaltuu dhugaa dubbachuuf jechuudha. Ani minyoota duraan nan jaaladhaa ture garuu ishumatu na tuqee akka ishii jibbu na godha. Ishii jibbuu miti immoo ishii jibbuu dhiisi kan ishii jibbuu. Abdiyyuu akkan jibbu na goote ishiin. Ishiin bakka nama seexana qabdu seexana anaan seexana itti malee ishiin seexana. Kanaafuu ishii ijaan arguu fedhu bakka naan jiraadhu immoo akka jiraattu fedhu nama fedhu immoo akka naan akka baastu fedhu ani bakka ija ishii arguu fedhu. Kanin siin jiru. Dawwaltee waamtamoo mana ishii dhaqxamoo eessatti tumuu feetame? Oole caaltu. Viidiyoon ishii hojjette naa garree jechuudha mi'aati jagataan bakka. Ani naa garra viidiyoon ilaale. Ishiin ilaalaa irra boru osoo hin jedhin naan dhufaa mana kanaan dhufaa maal akka fiddu ilaalaa jettee miti ree. Kanaafuu ani osoo ishii waan ofiif dhufti mee. Kan ofiif dhuftu mee olegizuma sana bakka qabnee jim ishii goona namni immoo hin beeku akka ishiin as jirtu miti ree. Kana hin beektu. Kanaafuu erga bakka cabsinii dirashii balleessinee achi rufatti baasnaa bakka abbaan barbaade oo barbaade oo fayyisanii. Dura maqaan nu badee jiraati. Ati immoo ammayyuutti dabaltee maqaan nu balleessin siin jee gaaddisa gadi adaba uti taa'e. Nama rukutuun hin ta'uun siin jee adaba uti taa'e yoo ishiin si jibbite illee ati tolaan deebisiif. Yoo ishiin dabarsitti dhufte tolaan deebisiif gaaddise gattaa'e gaaddise. Tol caaltuu amma maal waan biraa miti mee amma meetu mee waan maqallaaleeti mee. Waan qallaalii miti nama reebu waan qallaalii miti. Ishii ilaal mee amma waan biraa ishii miidhuu osoo hin taane barsiisuudha ishii barsiisuudha maal bakka nama reebuun barsiisuu tokko hin qabu. Na wajjin taa'annoo jechuun bakka ijalatti baastee ani bakka jechuun ana wajjin kirkirii kan dhaabbatu san akka dhiistuuf malee waa biraa miti mee amma. Bakka jisitti baaste garuu reebdu. Reebdu mana keenyatti reebduun siin jaa. Maal jechuudha qoy maal rakkoo qaba waan gisee akkana kana oona qarqaaru baattee ishii maal na qarqaarta ishii. Ati nama mana kee dhufe mee akkamitti reebdee sereenu mana ofitti nume nama nyaatu kabaja namaa kennite. Ishii na barbaadee dhufe kaan. Ishii tume maal jettee. Baga si barbaadee dhufte yoo si barbaadee dhufte yoo dhiista malee shumaan qixxeessitee dhiista malee reebdu mana kee yoo ta'ellee otoo ta'ellee mana ishii dhandhee reebna malee asitti reebnu mana keenyatti hin tuqnu. Tol mana ishii dhaqnee eessatti eessa kan beenneeti bakka ishiin jirtu eessa beennani. Hin tuqnu gaa mana keenyatti. Ani bakka ishiin galtu mee hin beeku mee caaltu. Sareenu mana ofitti nama nyaatu kabaja namaa kennitiiti. Tole ishiin na dhiiste ishiin qoy caaltu maali ani waan ani fedhu waan ani bakka ani waan ani hin beekne natti himmeetti ani sammuu kiyya kan bakka leeyyuu ishee sijjamma dursumsaa tu taanaan. Ishumaan qixxeessiti dhiisi bakka ishumaan qixxeessiti. Ani maa zimmi naangoo waan itti fakkaate kan namni ishii sodaadhu. Dhiisi kan nama zimmi jedheetu bula. Dhiisi amaara jalaa gad jechuun hin jiru warri amaara kun hin beektu ati. Ani gowwaadha ishiin immoo araadaadha ishiin na caala beekti dheer maali ati caaltu laata si caala beektu dhiisi siin jee gaaddisee dhiisi laa ani bakka ani ishii amma waan tokko si kadhadha maali islaa si deeggaru si cinaa hin dhaabbadhu si wajjin hin tumuuni jettee mitire hin tumuun kanaafuu ishii isa rakkoon qabu garuu ani amma akkanatti immoo waan tokko waan biraa akkana qaqqaartu barbaada kana dhiisi maali ani ishiinumti bicha aluftu mana kana rakkoon qabu ani ishiin dadhabu dursumsaa otoo nan jiru man tokko gaaddisee beekadhu kan caaltu akkanatti namuru malee jechuudha dhiisu naan ishee
Bakka. Illiki keessa kan nasiste ishii dhumaa yuudursuun isaatu taana. Tumu barbaada wal fudhadhaati gadi baate alatti akka barbaada wal fudhadha garuu mana kana amma kan baay'ee ishii tuma asumatti jim ishee godhee waan ishee wallaachise. Asitti wanti jim gootuun tokko hin jiru siin deemaa. Bakka ati kan na deeggartu as biratti maayinni duraan mucoon dhuftee asumatti diriirtee kuftee harkaan tuqqee ishiitu harkaan tuqqee iyyuu hin jettu. Lakka naman jedha. Ishiin sinaagarree asumatti waan ta'e ta'uu ishee argineetti jetteeti jita naqixxee. Wanti niyyu tokko jira. Caaltu ani jechuudha. Ani waan tokko hin yaadee hin dhiisu. Ati qoisi jammareenyumaaf deggaraa jirta naagalaa hin jiru mee. Ani dabarratti sin deeggaru gaa. Kun dabaa miti mee natti hin dhufeenii na tuqqiniin jechaanii jira malee mee ani kan daba ishirratti yaadee miti mee. Isheen miidhaa sin deeggaru faami. Caaltu ati hin beektu kan ishiin irratti hojjechaa jirtu kan ilkaanii sobdee kokkolfaa gaaddisee tokko ani waan dubbadhu fi waan ifa baasee dubbadhu fi kan akkana naan jettanii ishiin nama badduudha kan naan jettan hundumtu keessaniyyuu tol. Ishiin garuu kolfitee waan ishiin gootu hin beektu hin beektan. Ani immoo hin dhiisu nan du'a. Nan beeka garuu hin tuqnoo siin mana keenyatti hin tuqnu. Naan tuqaan ani bakka minyoo taane. Iski gaasiin argaati tuqi gaaddise. Sillee shillee mana kanaa baatan. Caaltuu ammaati bakka diddee mukeetee amma ishiin maaf deggartee taa bakka loltee ba'aa jirte jechuudha bakka. Shi deeggara jira dabaratti sin deeggaru sin jedheera gaaddise. Adabadhuuti taa'e. Maalin adabadhe ishiin adabattee hunda irraati sana meeshaa yoo abdii manaa baastee situ deeggaree naan jedhan ajjinillee sababa keetiin na tumeera. Adabadhuuti taa'e gaaddise adabadhuu taa'e si jecha mana koo diigaa jiraniiti. Maalin balleessaan caaltuu waan keessan oolee. Ati moo waan balleessitu moo balleessaa guddaarraa ooltate. Waan maal taa'e gaaddise. Waan maaluma balleessan tole. Ani mucayyoo biyya kiyyaati je'eetan si gargaaraa jira si gorsaa jira si deebisaa jiraati immoo kabajan beektu. Ganaa mana namaa diigaa jirta of kabajiiti taa'e gaaddise. Tole caaltu qoy maal taa'ee jirtaan mi'amni waan akkanaa akkaati yaaddu fi miti mi'aani mucuma tana ijaan argine ishii nagarqaanis hin jechaadha malee waa biraa maal hin jedhe. Egaa daawwattoota fi hordoftoota keenya akka agartanuma diddee jirti. Wanta ani dalagu jettan wanta ani dalagaa hin jiru garuu ani akka ishiin natti hin dhufne barbaada waan bira. Ishiin isaama kan dhufteef naaf toltee miti mana kanatti kan dhuftu yudursumsaatu iyyuu taanaan jechuudha. Kanaafuu immoo anis immoo hin toluuf bakka ishiin soo naaf tolte anis nan tolaa fi tureeyyu. Ishiin immoo waan naaf tolleef immoo anis hin toluuf bakka kanuma waan biraa intuu hin jiru. Garuu hundaafuu ani kan naarsite jechuudha viidiyoo waraabde san hindi. Sanoo hin qaanoftume afaan guuttee abdii asaqayyaatee rakkisteenii mana masaa keessa teessee ishiin mana eenyu teessee turteeyyu kan gisee sana mana kana miila tokkoon dhaabaa turteeyyu hindi. Nu lamaanuu mana namaa keessa jirra mana obboleessaa keenya keessa jirra maal rakkoo qaba maaltu ishii galchee yudursumsaatu iyyuu. Garuu amma waan ishiin galchine keessatti waan ishiin asooftu kana naarsaa jira jechuudha. Kan manatti waa baay'ee naan jettu isa dhiisee hin jiraan. Kiyyumatu ifa ta'ee mul'ata malee kan ishii kun mul'achaa hin jiru dursumsaatu iyyuu taanaan jechuudha rakkoon qabaani. Garuu ani kan naarsite nan dhufaa dhuftume waan ishiin taatu ilaalan arginame. Ishiinumee dhiira yoo taate bakka abdiin hin jirretti haa dhuftu achuma immoo waagaa ishee agarsiisaanii gaafa sana immoo wayneetti nan beekaanu jechuudha. Hundaafuu garuu nan dhufaanii akkana nan ta'a si nan ba'a jechuu ishii sun immoo naan liqeemsamne. Akka asoofte sanatti immoo mee dhuftee mee waan ishiin gootu ilaala jechuudha waan immoo hundaafuu daawwattoota fi hordoftoota keenya. Akka ishiitti fakkaatee mee waan qallaalii wayiitti fakkaatee booda walumaan daawwanna hundumayyuu daawwattootaa fi hordoftoota keenya nagaan tura. Ciao.